obbola lama kana barsiisaa halkandaa bu'u jecha guyyaa baradha. Mana barumsaa gaafa hin deemu kilaasii keessa fa'aa yeroo ijoolleen boqonnaa ba'an yeroo itti rafee barsiisaan dhufee natti dheekkama jira. Isaa Shumaa jedhama. Kan inni alattee godina qilleen Wallaggaa magaalaa Damidollattidha. Sadarkaa barnootaa 1-8 baranan baradha. Hojii teekinooloojii hojiiwwan kalaqaatiin hin beekama. Kalaqa hojjechuuf wantoonni na kakaasanii wantoota naannoo koorratti argamanidha. Irra caalmaan isaanii rakkootu na kakaasee karaa elektirikaan ibsaadhaan wal qabatee. Rakkoon baay'eetu jira. Rakkoo sana ilaalaan guddaadha jechuudha. Garuu jalqaba rakkoo mataa kootii furuufidha kan gara teekinooloojii kanatti galee turte yeroo dheeraa yaaluu keessa milkaa'e jechuudha. Rakkoon sun rakkooma humna ibsaan wal qabatudha. Naannoon irra jiraannu keessatti magaalaa godinaadha. Garuu rakkoo ibsaadhaan baay'ee rakkata biyyi sun biyya keenya jechuudha. Ibsaan guyyaa 1-2 yoo dhufe. Ji'a 1-2 yeroo itti badu jira. Ani hojiin hojjedha. Hojii mana elektirooniksiin hojjedha. Ibsaan gaafa badu hojii malee galii malee nu olee jira. Rakkoon sun baay'ee ulfaataa waan ta'eef rakkoo sana furuudhaaf kan hin hojjetachuu jalqabee hojii. Mana koo keessatti furuudhaaf yaalii jalqabuun koo waggaa 11 bara 2005 irraa kaaseeti adeemsa yaalii kanaan jalqabee garuu milkaa'u kan hin danda'e bara 2014. Maqaasaa SMS control AC generator jedhama. Humna ibsaa firii ta'ee hojjetu jechuudha. Chaarjii al tokkoon turte yeroo dheeraa kan hojjechuu danda'udha kan hin hojjedhe. Soorsiin keenya jalqabaa ibsaarraa chaarjaa yookaan soolaarii irraa chaarjeffanna. Paanaalii wachii 150dhaan chaarjeffanna. Erga isaan chaarjeffannee booddee yoo paanaalii kan fayyadamnu ta'e guyyaa 4 chaarjessina jechuudha. Yoo ibsaa arganne ibsaarraa chaarjeffanne immoo guyyaa 3 qofa chaarjessina. Chaarjii guyyaa 3 chaarjessite guyyaa 3 qofaanii turtii waggaa 1 olii riisaayikilii ta'e hojjetachuudha. Naannoon keenya haalli mijataa miti. Akka inni ilaallutti akkuma guutuu biyyaatti iyyuu kalaqaaf haalli mijataadha jedhee yaadu. Maaliif teekinooloojii gaafa hojjettu yookaan gara kalaqaatti gaafa galtu chaalenjii baay'ee qabna. Wanta kalaquuf jennu yookaan qaamaan yookaan lafatti akka prototaayipiitti hojjenne yoo qabanne nama amansiisuuf illee baay'ee rakkanna jechuudha. Maaliif teekinooloojii kalaqa gaafa jedhamu namni yoo arge qofaadha kan amanu. Deeggarsaaf illee wantoonni adda addaa mijatoo miti, bakkitti hojjetan mijataa miti, maateeriyaalii barbaadnu yeroo barbaachisaatti argachuu dadhabaa. Rakkoo kanaan wal qabate chaalenjii baay'eetu jira. Mijataa miti jechuudha. Walumaa gala mijataa miti garuu haala mijataa eeguudhaaf jecha immoo. Kaayyoon namaa karaa dhaabbachuun sirrii miti. Wantootuma naannoo keenyatti argamu wantoota sasalphaadhaan walitti finnee hojjennee malee haalli mijataa miti jechuudha. Ani kalaqa tokko qofa miti kanan qaba kalaqa baay'een qaba. Kan nama hojjetaa jiru jira. Ammaaf kan gadi hin baane hin xumurre. Dura garuu laabiraatoorii siisteem bileed giruup waan jirtu illee hojjettee ture. Kalaqoota garaagaraa TV Dambidolloo kan jedhu manneen barnootaa irraa bara duratti wantoota baay'eedha kan hojjechaa ture. Isa keessaa garuu kalaqaan baay'ee jaalladhee rakkoo hawaasaas ta'ee biyya kanaaf furmaata jedhee yaadu SMS AC generatorii kana jechuudha. Kalaqa kanaan beekamtiin argame jira. Beekamtiin argame badhaasa awaardii fudhateen ture 2020. EDI bilruu irratti dorgommii hin ture. Dorgommii sanarratti badhaasa argadheera jechuudha. Badhaasni sun anaaf ka'umsa naa ta'eera jechuudha. Wanta irratti hojjechaa jiru ammallee qaba. Maaliif awaardii akkasii anaaf yeroo jalqabaati. Kalaqni ani kalaqee tajaajila irra jira. Akka dhuunfaa kootis ta'ee giraayee kennachuudhaan haa ta'u garuu gabaatti baasee gurguruuf wanti na dhangee jira. Tokko paatentiin harka nageenye kanaaf illee of hirkatti akka hin qabu ta'ee jira. Namni rakkoo inerjii baay'ee qaba biyya keenya keessatti.
gaada miti addaan jiqlisuu qaba. Sakanaaf jecha akka namatti gurguree namni teekinooloojicha sana itti gammadee amanee fudhatuu fi kudhan oomishee jira. Akkaataa fedhii namaatti gadaanaan hanga 3000 illee jira. Adeemsa kalaqaa keessatti rakkoon nama mudatan baay'eetu jira. Kalaqa koo milkeessuu fi gatii guddaan kaffale. Garuu haala namni jenne keessa taa'ee abdiin kutu. Jalqaba yeroo teekinooloojii kana jalqabe ani haala nama mijataa keessan ture nama mana namaa keessa taa'ee hojjechuun ture halkan daabboo hojjechaa guyyaa baraadha. Rakkoon barnoota koo addaan kutee sadarkaa kana hammarraa ga'eeyyuu ispeeshaal keezii kan natti ta'e rakkoo hawaasummaati jechuudha. Obbolaa lama kana barsiisaa halkan daabboo hojjechaa guyyaa baraadha. Mana barumsaa gaafa deemu kilaasii keessa fa'aa yeroo ijoolleen boqonnaa ba'an yeroo itti rafee barsiisaan dhufee natti dheekkama jira. Keezii kanaallee mana barumsaa irraa hari'ameera yeroo manatti galee si'anii abdiin kunneen ture. Waanan achii isaan bira warran mana isaaniitii hojjedhu bira argadhuun yeroo sana iyyuu kaartoonii fa'aa bitadhee giluu wantoota tokko bitadhee naan kalaqan ture. Namaa san kaleessa hojjedhu of danda'ee gaafa ba'u immoo obbolaan koo gara yuunivarsiitii deemee jechuudha. Dirqaman fudhadhee obbolaa sana barsiisudha. Obbolaa koo keessaa Waaqayyoo fagalatu lachuu warreen barsiisee eebbifamanii erga isaan gara xumuraatti ka'anii dirree barnootaatti deebi'e. Innaa isaan akka isaan abdiin kutannee fi jireenya koo ittiin wal'aansoo qabaan ture. Inni kunillee teekinooloojii koo galmaan ga'uuf lafarra na argiseera. Yoo garuu nu gargaaree sadarkaa kana ga'uun koo anaaf waan guddaadha. Inni kan biraan bakka hojiitiin chaalenjii qabna. Bakka mijataan qabnu abdii qabna jechuudha. Abdii qabna akka nu mijatus nan amana. Haalota kee yookaan rakkina mo'achuudhaa fi nama eeguunis gaarii miti. Jireenya kee mo'achuudhaaf tattaafachuun baay'ee murteessaadha. Deeggarsa eenna yoo ta'e kufuu dandeenya. Yeroo baay'ee haala mijataa eenna yoo ta'es immoo yeroo nu jalaa sokkuu danda'a. Kanaafi haala keessa dhaabbatanii akka dhuunfaa kootiitti akka yaada kootiitti rakkoo ofii mo'achuudhaafis ta'e rakkoo biyyaa mo'achuu fi deeggarsi akka jirutti ta'e jabaachuun gaariidha jedhee yaadaan. Yaadni namaa yaada gaariidha yoo ta'e rakkoo ofii isaa bira darbee rakkoo hawaasaa rakkoo biyyaa furuu danda'a. Yaadni gaariin nama keessa yoo jiraate chaalenjii qabda. Waan gaarii waa yaadduuf daftee milkaa'uu dhiisuu dandeessa. Galma ga'uudhaaf yookaan waa yaadde bira ga'uudhaaf obsi barbaachisaadha. Keessumattuu ijoollee keenya naannoo Oromiyaa irra jiraatanii waan gaarii hojjenne akkatti ibsannu yeroo nuyi wallaalu jira. Rakkoo furuudhaaf yookaan teekinooloojiin kee rakkoo fura jettee yaaddee yoo kan hojjettu ta'ee abdii akka hin kutanneen. Anarraa barnoota ta'ee hin fudhatu jedhee yaada maalifii? Jireenya mijataa keessan turre waan hin ta'eef. Ani abjuun kun inni guddaan dirooma miti. Beekamu caalaa teekinooloojii kun namoonni fayyadamanii gaafa isaan itti gammadan garaan koo na boqota jedhee yaada. Gaafa teekinooloojii koo namni hundumtuu mana isaa keessa keewwate itti fayyadamuu jalqabe anaaf gammachuu guddaadha.